Sarraatanyaa qaxaradha siin, sarraatanyaa qaxaratu hin jenne eenyu beekta? Dooktor. Isii qaxarachuu fedhaa? Eh, isi jala tuqaa tureemi. Sarraatanyittiin isii mana haarawa naan jetti, mana haarawa ijaarana kaan diinee. Asii inji. Nama akkana harka bute deemte. Yaay waan ofii. Wayne. Inni hin boo'in. Maal fa'a? Namni boolla san biraa asii biraa hafeef bootta. Boolla si kaayee nama deebi'eef boottaati. Hin boo'in. Osoo hin taane hin jiraa miti. Nama tokko kan akka amantuu fi kan akka hin jaalattu. Amma yoo barbaadde, amma inni isii bira jira. Sitti agarsiisee barbaadde. Isii bira jira. Isii bira deebi'ee moo? Ee, isii jara walitti dhiisee biraa dhufe amma. Ahaa, isin lakkaa walii galtanii isii maraachisuuf waan akkasii dalaydanii. Jedhee bira dhiisee dhufe. Shikalee. Sarraatanyittiin manuma of bira keette haga ati boolla gad seentu eegaa turte. Furmaata naa himi amma. Kunoo laal, kunoo, kunoo laal, laal, waan an siin jedhe laal, laal. Sagalee Laal. ol kaasi, maal itti haasaya? Gama lama narraa baatanii Yeroo yeroo ati mana ijaaraa, yoo ati duute masgiida akkana godhaa, sakaa sii baasa jettu san, daa'imman kan kee eenyu sii guddisaa waan Isin guddisuuf kaa, isin guddisuufi. Isiin as isiin dhaltuu ta isii eegan ilmoon dhaltuu. Isin ergaa warra decline. Ta isii eegan ilmoon dhaltuu ka daa'imman kiyya guddiftu isiin. Waan eenyu taatee daa'imman Daa'imman kan kee wata biraa deemte isin guddis. Takka jedhe. Mana haara wallee ofitti galuuf lama jedhe. Asibin yaadu. Bakka tasgabbaa'e amma bakka kophaati yaan ta'u, okay. Dhagahi, hin aarin jedhaan, amma kophaa jira, hin aarinii, deemtee jirti, isiinii dhumateera, wani nu jidduu jiru sutee jira, kanaafuu ati kara gaagga'i taa'ii jedhaan ni jira. Kana gartaa nan beektu sin beekuu sin jedhaa jiru. Baase. Kunnoo baasee jira tartee. Dhagas. Jirti. Ila kunoo. Dhagahi. Hayi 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 hayi. Dhumti kee kana. Ila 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 kunoo. Likki ittiin. Maal dalagaa turte? Oops. Can you give us time, bro? Carraan Maal dalagaa turte? Carraan hubannuu ni dandeessaa? Saraatanyaa waliin hin turre amma achi. Carraan hubannuu ni dandeessaa? Dubbadhu ayyee. Yeroo tokko haa dubbadhu. Na dhagaye yaa haadha mana kiyyaa. Anaa waliin moo? Laa laa laa. Anaa waliin waa takka. Waa takka anaa waliin. Never. Anaa waliin waa takka. Maaliif? Kalaas, isii ilmoo sii guddisuu hedduu san argitee, ta saraatanyaa sii ta'uu hedduu san isii wajji haasa'i malee anaa waliin. Awwaita ilmoolee jedhu san, ilmooleen asii guddisu isiin jettu dhageennee jira. Caqasiisaa ture asitti. Yeruma takka qofa na dhagaye. Taa'ee waan ati achitti haasoftu dhagayaa jira waan ta'eef anaa waliin laa. An nama nama dhiifamallee beeku, nama Ni dhiifama. sabnaallee miti. አላውቅሽም አታውቀኝም። ኦሮሞ ማሪ nan beektu sin An nama beeku. An laal, an nama nama dogongoreellee afoo ofii godhuun nama nama dogongoreefillee irra darbu, an an akkasitti nama naan garuu ammoo kana dhaba qa'ee baasee no baqa'e. Maati boolla si biraa seenu maatiiti. Amma inni kun gandummaa nurra oofu jiraate, ati gandummaa tan hin qabdu. Gandummaa fedhe haa oofu, anatu laallatee bar inni gandummaa fedhe oofuu Ati akkamitti biraa danda'a. haftati? Gara fedhe gandummaa fedhe oofuu danda'a, gara fedhe qabachuu danda'a. Sarraatanyaa? Sun hojii kootii miti. Sarraatanyaa Gootu manaa gootu moo naan gootu? Laa. Dhaga'amna giddiidha iyyuu tun. Naa goota moo naa gooti alabalazaa hedaalloo maalat nu ni deema. Gidditti godhadha malee, giddi gooti malee alabalazaa. Saraara. Ishi ishi ishi, kootu gidditti, gidditti kootu ishi. Gaafa gidditti ati na goosifte si laala. Na dhagaye. Ani bilbila Ana baabaan maa gadi kana si wal ibsaa maa natti deebifte, bas maa natti deebifte, ibsaan si wajji qaaquu dhufe isa maa natti deebiste. Isa firraa baafnaa, firraa baafnaa, naaf miira tasgabbii ta'een haasoo. Carraa tokko naa kan anaa fi ati haasofnu ofirraa baafna isa. Carraa akkasii wajjin qabu. Please. Qoy waan ofii waan ofii. Mee anaa fi ati haasofnu. Naanaasai. Isiin amma na bira jirti naanaasai. Baraas achiin beeksiftan naawura. Anaa fi ati ulaa teenya cufannee haasofnu wajjin. Isiin amma akka nama kamiyyuu dhuftee jirti baqattee mana kee jirti naanaasai. Si galee yookaan kunoo saraatanyitti saraatanyitti kunoo saraatanyitti. Maal rakkoo kan kee maal tan ta'ee jedhi ilmoo dhaltuus hin jedhamu. Ilma isii guddisuuf saraatanyitti. Isin ilma maandalla jedhu saniif isin guddisuuf. Kadhale ati kaan dhale guddisuudhaaf haga yaaddu ofiin maal dhaltee guddisuu jiran. Yes. Maali? Maal inni ilmoo kan kee nu sii guddisaa? Ati saraatanyaa taatee mana keessatti ilmoo maal fuultakkitti matti heerumtu haga saraatanyaa taatee ilmoo isaa guddisuu yaaddu. Saraatanyaa sun eenyu garuu? Ila ila ka waaqatu jedhi qattee reef barsitti agarsiisaa turre. Ilmoo eenyu sii guddisa jettee gaafachuuf jirta. Mana bolokkeettii san mana bolokkeettii. Hanga jedhu waa'ee ilmoo teennaa haga nu osoo nu rakkifne maaf si rakkise? Waa sun qofa manni bolokkeetti jennaan mana bolokkeetti galuuf. Laa gaafiidha qoyi. Waa'ee ilmoo teennaa osoo nu rakkifne maaf si rakkise? Ayi nagaarraa biraa akka nama tokkotti fakkeenyaaf atirraa du'aa jirta ilmoo rabbi sin ajjeesini. In du'aa nafaana du'ii jette hogguu ati duute ilmoo keessan sa eenyu isinii guddisa manni sun eenyu itti fedheetumaan. Achi ilmoo guddisuudhaaf yaa. Biyya baalattee. Eenyutu guddisa yaa ijoollee fi mana sanillee natti itti hafe jiraa jirti. Ilmoo kan guddisu si ta'aa jirti. Ina kunoo ina kunoo. Ana akkas hin jenne garuu yaani. Abbaa isaa qoyi ammallee bargeelee taanee jirra. Galatooma geelee taanee jirra. Geelee taanee kaanii deebinee fireendii yookaan ammoo fiqiranyaan taanu. An akka beekutti akka harargeetitti geelee jennaan geeleedha, hiriyyaan hiriyyaadha, dumaashi jennaan obboleettiin obboleettiidha. Gatii kana ta'eefi ani waan biraatitti amanuun amanaa ulfaataa iyyuu osuma ta'e iyyuu natti ulfaata osoo araaramee iyyuu keessi kan qulqulluu miti. Kanaaf. Ambar sanii qofa iyyuu waan ofii maal si fakkaata? Namni tokko osoo ati jirtu Nama ati ofii jirtu dabalate Nama tokko Garuu namni akkamitti si kaa'ee hiddii bolokkeetti mana ati keessa fayyadee bolokkeetti Isin nan wal taatanii aanuma na cabsu. Bakka ani har'arraa kaasee eegaa akkana ija isin gube ta'e isinumaaf jee ifiin isin ajjeesaa gammada. Har'aan booda ija tiyyan agartanii yaada baay'ee. Gammachuu Maal ta'a jettee bee? bakka isiniif du'a. Isiniif ajjeesa. Maal duuta maal Ajjeesa wannoodha bashannana karaa deemuu hedda isaanii karaa deemuu hedda isaanii. Si duuba silaa bolokkeetti san keessa hoyita isiin galtee booda isiin addasii achi baafattee reef tana gaafattu hin dhageenye malee atiin. Bara kana ajaa'ibu dubartiin hundinuyyuu dubartii hanqinatu duba shamarran Dubaay sun maal akka ta'e maal dhiba waa'een isaanii shamarran Dubaay tana jedhu. Xiyyeeffannoon isaanii dhiirumaan jaaladhe irratti dubartoota Dubaay tana maal isa sila xiyyeeffannoon hanjalaan keessan dhiirumaan jaaladhe irratti. Daa'immanuma keetii yaade malee ani sarraatanyaa sanis hin ta'an jenne yaani injiraa miti daa'imman kan Lafatti namni ta'e kunoo mucaan mana qabaa bolokkeetti qabaa lafatti maal gochuu hafaa ilma isii Eenyu guddisu. dhiisee si faana du'a jedheetiin bar daa'ima san fakkeenyaaf mana san eenyutti dhiisa mana san. Hirkoo. Kanas bakka ati itti hafi ati itti hafi ilmoo guddisii daa'imman isaa guddisii fi siree afii gisee inni galu nyaata godhii kennii fi Laa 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 noo bakka ani inni ani rafu hin bakka jenne inni ani hin ciisu. jenne Bas. ani hin jenne. Anta marabboo Rabbiin mata gabaasee dogoggorummaa dubbadhe garuu isin gara biraatti fudhattani malee. Tarattare yaal tarattare mata manattare jettama artiri. Gara kiyyaa isaan ibsishaa. Deemii taphan. Waan ofii akka matam achaan tamoo isaan. Gara kiyya isaan gara kiyya isaan. Taphan hin aanaan. Ani moo ani bar nama nagahaati. Ana aatiin. Garuu ibsishaa bultii xiyya tana na diidee maal